gaaf hiriyaa dubartiitiin miidhamtu dhaqaati miidhama. Hiriyaa dubartiitiin hin miidhamne. Yaa Waaqayyo bara namaa alman agarsiisaatta. Tigisti rabbi sabiree siif haa kennu gaa hin zarafamte. Maaliif ijaarsa diddiimaa akkanaa kana namatti gadhiifte silesi? Hin gadhiisin haa jabeeffaddaa? Dhugaan isin hin jira. Dhiirri qaalawee jira. Dhiirri amma Dubaayii malee hin jirtu siino. Isin dursuu darbiyaa keessa jirtu. Amaaraa wal fituu jirti. Isin biyya keessa jirtu. Waraanatti yaatee dhumuu jirti. Inni kaan waraana dambisummaa Oromoo inni kaan waraana mootummaatti wal fituu jira. Dhiirri hin jiru. Isin jirtu Dubaayii sana. Jabeeffaddaa jaarsa keessa namatti hin gadhiisina. Amma tigisti jaarsa si ganniitti gadhiinan ganniin jalaa gudeedde jennaan. Amma tigisti akka badaa dhukkubsattee jiisatti walitti qoodatti nagahu. Jaarsa keessa jabeeffaddaa. Amma garuu nagaa bultanii miti nagaa ooltanii ta'eera natti fakkaata bakka tokko tokkotti ani rafee hin bulle. Ani taa'an bulee jechuudha. Maaliif seetan beektu? Waraanni kun akkamitti gab jedha? Maaltu himama laata? Hiccitii dhokataan tokko eessaa gadi baha laata? Jedheeni taa'an bulee jechuudha. Ijoolleen jaalladhu kun lamaanii yeroo guyyaa lama keessatti akkas wal dhabanii naqabaa nagadhiisaa. Makiinaa jalan bu'aa laayifii irratti qabanii wal qaban jechuudha. Akkamitti irra fadhee taa'aa bule. Isinis taa'aa bultan. Isinillee taa'aa bultan na ajjansiistan. Anillee guyyaa kana yoo rafes immoo isin garuu baay'ee na ajjansiistan. Maaliif beektu? Dhugattee kana dhagahuuf eenyutu eenyu miidhee dhagahuudhaafi taa'aa bultan. Guyyaa madaamii isinitti iyyitee ijoolleen madaamii isinitti iyyaa turte. Halkan immoo laayifiin isinitti iyyaa bule. Isiniif an gaddee jechuudhaan. Egaa itti aansuudhaanii maalan fidee dhufe seetan. Har'aan maan dubbadhu? Maa kaleessa dubbadhee maaliif beektu? Yaada ibsata waan ta'eef namni yaada ibsachaa turre dubbataa turre garuu xiinxalli keenya immoo dhaqeetti seenee raga. Sirriidhuma ta'eera. Afaanii baafatee namni dubbachuu yoo hadhiisu malee. Yaanni keenya sirriidha, xiinxalli keenya sirriidha jechuudha. Kanaaf har'aa yaada uummataa dhageessu. Yaada uummanni fidee, yaada namoonni dubbatan, yaada shamarran dubbatan, yaada dhiirri dubbatan dhageessu jechuudha. Bakka garaa garaatti achi keessaa sirriitti argachuu jechuudha. Yeroo paarlamaa irra taa'anii maalidha seetanii walgahii paarlamaa beektu miti. Mootummaan dura ibsa hin ibsaa hin haasaa. Mootummaan jechuudha. Isa booda immoo bakka bu'oonni immoo jechuudha. Bakka bu'oonni uummataa immoo ka'anii yaada isaanii kennatu. Inni yaada kennu, inni gaaffii gaafatu akkasi. Amma jarri dubbataniiru. Warri dhimmaa lamaan haasa'aniiru. Uummanni immoo waan dhagahe irraa yaada kennataa jechuudha. Inni gaafatu hin gaafata, inni yaada kennatu hin kennataa. Kanaafuu mee yaada kana tokko tokkoon isin dhageessisa. Egaa gadhumaa dhaggeeffadhaa yaada uummataa. Uummata kabajaa isinis uummata keessa tokkodha. Isinillee yaada keessan kennachuu qabdu. Maaliifii namoota baay'ee jaallatan baay'ee kabajan lamaantu wal dhabe waan ta'eef yaada keessan kennattanii dhumarratti abbaan miidhame kiisame araarri bu'uu qabaa jechuudha. Gaabii fattuffisnee nama miidhame hin araarsina. Akkatti immoo hin hafu. Dhageessanitti. Tigistiif ganniini gammeem irratti wal lolaa jirtan lamaan keessanuu gammeem irratti boossa nyaachaa garaan jaafaa saartu badee jechuudha. Silkii fedhamee hin boomu. Silkiinii yoo badeen bitama baqqamaanni silkiin birqiidha. Aroopilaaniin sama irraa gadi dhukkee caccabeen kanaa taa'aa miti. Gammee irratti wal lollee maaf jettanii as baasanii naasofte. Gammee irratti wal loltanii isas baasan. Maa buruskitanii hin dubbattan? Maaliif? Silkiin kunoo ijoolleen nuun caccabsiti nu jalaa fuute yoon boonyee beekna. Kunoo nu silkiin koo caccabee kunoo ekspaardii ta'ee badaan hojjetu yoom hin booyan. Booyera. Silkii kana kun madaamiin laabiteeyyuu kun biyya Arabaatii dhufe. Riyaalaa 1250 bitame bara san. Mee bara kanatti meeqadha? Hammi birree hammi kun? Yoon booyee beekan? Silkii maaliga kanaa
namatu sinitti kolfa ittiin dubbatina jedametu asiqame cinqabame dubbin akkanatti ufeke akka hin ukane kesatti deddebise mimale na amana wambrati ammas yadana mabrati qosi sirrabaten boyloppo malef honita katagafinatte duran irse kuni khaganni turese akasuman sa tiktok kanaratte gawali lalu inne kon friendi ganni ture ati debite bojite wan bojiten suma fi waqatu beha wan bojiten si beha ga bojite ay ganni rafdatte amma ganni ittiyadde irsuma khanan lola parti ta kafa sirgge su turdan ittiyadde ti sirayin fuda jatte jordan rahate dubai dufte amma sirafute ati amma sirabate saadi deme afur boje na boje su jurta ne beta amma akuma kan shekana mu adda yaade parlama ke sa adda kan shekana mu ha irsi kun durani kan ganni ture ti online dani irsate fi mu akam wantich ganni amma ti yaade tu achi ufte sirafu datte ati mo bosse na bosse sa jirta kan shekana dubbi bae na madinkiti age fadda kanat irsana rafudata irsana rafudata ni tuma na kuma kanat gubadde gubadde khaysanin gubadde garo gubatti wan gubanne khaysan gubadde gubadde corana radume ila amma cora basu dite ta ujira jichu lobbo bi sina sinjera kon qabu isiti khabira rabbino ayru anle duay si fin gora atle duay na fuli genni firar sahana dis durano urban si diseti digisti fule firadi sina sinjero buye disif agide umanni titallisa sirriti biragaachu yaada saad ibsat umanni gud hori miti bar namada sammunza sirriti yaada shawwada mundanda'u mwali mucaka na seetani kani kartoni bantani hundura kesani shawwada no hundu namada bar silkim badi silkim buratameda iya hinjadama iwala hinjadam hiriyar katti yo badew namar katto cabeyu walar katto badew kumawmiti hinbita akeena nu namarkattin bada qabeyni gurguddaanu osoon beekamin namarkattin bada bakka bu'u dandawu yote bakka bu'am garu kana yo hattun ufte nama jala hatte wana kasin jala hatte ibini sin warachi mana madame ujete damu zijja to kombita tumti miskin warra asiyu kuna magananya te hattun harka tal godatte demti naga masagale silkin kon fudata mede agar salam bidensa yate bishan sa ugeta gadi bayamen buwam garu namni nutti kolfa maqa kenya bada jedani akka jal qabanitti dubatti debisan dubitti sininja gurba di masanatu dubbi bata me amma ziyada ummata kan bara sinifida yada ummata kan sirritti dagge fada duga isin amma sirritti yadani murte sitaniga evelu da miskin ishen kun miskina shen sun miskinet kamtu miskina kamtu sikina lamanu miskina da lamanu miskina garu wan barbadan qabu lamanu male yechu okay commenting kun maljida gannitu gamirra fudate yette tokko fa dubini esatte badi betu gafa dubartin tokko erga irsa qabdita biyati mali fida bakka wajisheti batetu dira sagal ungatti dorti dubbin bade esada tokko fali na arga na arga irsabiyan qabajetti achiti sura mucaa kana profile ishi kan saf gute irti profile ishi shen kun magana dubatti nu debisarti ammanum agenda she ho itu kana barbanne ishe jordani dubai ufte agenda ho akana barbanne male isa duri kana ma durdubanne dadamne isne erga irsabiyya qabatani mal goda jenne dubanne namne nu dagawdinan isne bak abada teera sabiyya iseranne isne bar shen kun amma isa duri rakatetu as dufarti anyways echuda sa duri rakate ufajirti mal mahu shekana qayaru la tagana un parlama ke sa ubau kabdinat fakkata maglecha motu mangennu iste kan bira sa duri gafatti kun ninni damti yuti damu shinob
ከታይ ሙጫኮ ማታረበው በኔ ወንት ስነፈንጁ እሺ አማስቲሞ እሞ ገነቱ ገሚራ ፍደቴ ኢሳኒስሞ አቺ አስባኒ አሸሪዩ ዱበቴ ትምት ያከነ ሶምኔ ፈላ አሰረት ለ ቪዲዮ ከረረት ወሪ ካለሰና ወጅኒ ኮልፋቱረኒ ايو مالك كنت اسيتني منيمتي راكو سنتني منيمتي راكو كو سنتني منيمتي جيتشاتو تشين كان غبدت غستغا هوجي كي استي ادو سغل ابتشاتو تي في غاو اوتو ارسبيا قبدوتي غافا ديرتو كلمتي مادي دونغت دوبيمبت موچاكو متاربو بني وان سنهينكو غميرت متا مرتي اول باتري تو فيچاو دوات سيرتل هوجي كي سنينو جتاني ماري فك بيا بات ما ولالتو kan biya watan hojji hojjechuuf of jijjiiruuf gaafa biyya manaabaa tokko haa ta'u gaash dhugaas dubbatteetti garuu isa duris kaasteetti mucaa tokko lamatti dhungattaniitti maa rakkoo qabarre abbaan tokko karaa tokko dhungata abbaan tokko karaa tokko dhungata waliin ga'u waliin ga'uudhama barkoo biddeemichaan digan waliin ga'u kunis waliin ga'u gurbichi musiibaadha seexana qabanatti fakkaata hunduu ufee har'uma arginaan hin hooska itti rarra maal qabalaata mucaan sun asliinu gurbaa gara guddaa sanaa irraa fudhattee laata sagaleen taafi dubbii dhugaa fidaa iyyuu jedhe innis dubbii dhugaa fidaa sagaleen taati gistii fi jedhe maaliif seexan beektu haas dogoggortu haa balleessitu si garuu nuuni dura tigistuma wajjin argine qa waanuma dura argine falmina malee sabodaf dugan dubban me yada ummata to kotti sini dabadeni sinis yada kesan e fadda sin ummata mi yada kenna chuqab dubar sinis ageseni qofa zimin jedina yada kesan kenna da sinis nama yadu wante de wan masinitti ma bichan amanina wan sinitti kenna me bichan fudatina no e chuqab ojjenne maati kenna jijjira ojjenne kayo qabna gaayila godanna daayima buruti fojjenne biyaabana amma mucoomu namo jigette ufte biya kana ufte irgi biya kana ufte yo amma mucaa kana faano bulawali tu irgan galatte suru qaati e mucaa ona mana geesu kuna yero mucaa kana rattala fado ufte odo mucaa kun duwe bor mo media ratti baatani waalo nu gargara fokra la fade kuve akkan jenne qofti ofi gada fokra la fade kuve odo mastawti diqo mucaa kana reefa sabiyati galtina kayetani to birin unga fanne ishen kunin qalladi mudi qabatti ishen kun otoratti kufte waagote jechaarte ega yaada ummata amma tokko sini fideera bakka tokkotti walitti qabe amma waan sin dhaggeeffachuudha qabdan sin dhageessiseetiin jira anyways jechuudha anyways wanti akkana shamarran keenyarra gaarimti dhugaa waaqa gurbaan sun rakkoo guddaa qaba maal jennaan tigistiin taaptaa godhaa dhageetiin ganniillee deebisee ijaasaa irratti buusatiin tigistiin hin aaftatiin jawaala si buggootiif irra maal jennaan tigistiin dhiirsanii deekan gootire duran taaptaa godhaa ture ganniiwwan isiin achi kaate shaantaa baattee harma kana guutuu baattee hudduu isii kana guutuu baattee jeesii sanitti neeceesiin istaayila toltee dhuftee taaptaa fi barbaaddatti malee waan biraatiif miti yoo dalagaa taate manni madamacha jira waan biraan barbaanne dubaayin yoo ciisuuf taate malee waan biraan oomuun jira taaptaa fi dubaayin jira meeshaan dubaayin dhiirri biisiin keessa jirtan hin jiru beeta jirtaa kana keessa dhiirri oromoon jiru kanumaaf jettee harma kana guutuu facaafte imimmaa achitti facaafte kun agirri ganniidhaa maal ta'e booyinsa ta'e gaayi kirriisi booyinsa siiti deebiteetiin imimmaa facaafte akkana otoo guyyaa lama keessa dhufar guyyaa lama osoo wal dhuma. Egaa kun hunduu yaada uummataati anumaa irratti hin dabalu yaada keessan barreeffadhaa sinis.